Mubeen booniyyeedha jaarsa argeef namoota baay'eetu na rakkisaa ishiidha walitti nu fidi jedhee jechaa jira. Ashamaa, akkam jirtu hordoftoonni koo? Nagaa Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkamii isaati kana geessanii? An obboleettiin keessan nagaa kooti, isinis akka nagaa keessan taatan abdiin qabaa. Har'a immoo maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Egaa wantoota isin bashannansiisu, wantoota garaagaraa isiniif qabadhee tanan dhufa. Isin immoo like, subscribe, viidiyoo koolee daawwachuu hin dagatinaa. Yaada qabdanillee comment jalatti, wanta soroorsuu qabullee as jalatti naa barreessuu hin dagatinaa jechaadha. Innaa arras immoo gargaarsa keessanii nan bakka kana gahee, ammas immoo na jajjabeessuu hin dhiisinaa isiniin jedha. Egaa har'a hin beektu jedheen hassaaba. Booniyyee namni wallaale hin jiru. Kanaan dura akkuma yaadatamu ustaaza wajjin jaalalaan turani. Har'a garuu niika isaanii amma sadiitti jira. Niika lama malee sadaffaa hin didee jechaa turte jechaadha. Kanaan dura sadaffaa kana yoo irraa hiike malee jechaadha. Akka dubbatanitti jechaadha. Isa immoo sadaffaa kana danda'ee sirraa niiku jedheeni ture jechaadha. Egaa kaadhimni ishee irraa hiikuu didee, hin beektu jedhee tana, sheeka san hin beektu, niika irraa hiikuu didee, ishiin immoo kaleessa galgala akkami singilummaan jedhee gaafate Mubeen jechaadha. Singilummaan bareeda minaamina jettee turte. Innaa egaa kanaan ammas immoo akka nu rakkifnee gara fuula duraattis jechaanii ture jechaadha Mubeen. Ammas immoo namicha sirraa hiikuu didee akka nu rakkisnee jechaanii ture, hin beektu jedhee hassaaba. Kanaan dura challengeoota turanii ijoollee kana gidduu jechaadha. Innaa viidiyoon hin jira, viidiyoo laallee walitti deebinaa. Warri subscribe hin godhin subscribe godhaa, warroonni yaada haaraa qabdan immoo yaada keessan asirratti naa barreessaa. Wantan soroorsuu qabullee isin jira. Yeroo yerootti immoo viidiyoo gadi isiniif dhiisaa, waan fataa isin godhullee jechaadha, waan isin bashannansiisullee, wantoota yaada gargaarillee isiniif hanga dhiisaa. Isin immoo like gochuun dagatinaa, subscribe warri maatiin taane maatiinaaf taasumaani. Har'a immoo Booniyyee wajjin fataa jettuu jettanii viidiyoodhaan walitti deebinaa. Viidiyoo laalaa hanga dhumaatti, viidiyoo isin bashannansiisu ishee. Singilummaa sitti tolee jira jechuudha. Eenyuun tola, bareedaadha. Rabbi si wajjin haa ta'u. Baay'ee si jaalladha, baay'ee si kabajaa, obboleettii koo. Si kaffamuun barbaadu. Garuu ijoolleen immoo lakkii, singilummaan maal bareeda, giddii taanaanii malee manaa kan jedhantu jiru. Waan hin beekneef. Waan hin beekneef malee bareedaadha. Dhageessanii? Singilummaa gatiitti hin barreen malee bareedaadha jette. Nagaama miti? Namoota sana waan Maal jette? Akkasuma jedhee jira. Maashaallah, rabbi gaa yoo sheekni keenya sii kennani waan hafte sana yoo rabbiin irkaa sii baasin jedhe malee du'aan sii kadha. Yoo rabbi irkaa sii baasee naa fudhatte, single jedhamtee hiree gaarii rabbi siif haa buusu. Yoo immoo sii kennuu didani, ayaantoori waa tokko gochuu hin dandeenye. Akkasuma jiraatu. Yoo kennuu didanis obsiidhuma jiraadhu malee, gaa waa tokko yaani akka gadi baatanii nun jeeqne immoo. Eshi. Taatee. Waan dubbattu yoo isaan hin kennu. Dubbii maal jira, akkanumatti taa'uudha malee. Yoo isaan amma kennaan jiru, bakka lama sii kennee ittiin heerumu yoo dandeesse, sadaffaa kennaan jiru hin didan. Abaaboo afur, guys. Four flower. Warra jala deemtanii yoo boorsiftanu lama kennanii fi sadaffaan kennu nan du'a malee jedhanii fuudhaa kennaafii kaa. Adeemtu hiree si'a barbaaddattu. Fuudhaa kennaafii kaa. Baaree ni jirtaati booriyyee? Abaaboo. Abaaboo lama. Baaree ni jirtaati? Ayi. Libaanoon. Okay, Beerut. Baareen dhufaadhaan immoo. Abaaboo lama, guys. Abaaboo lama, family. Two flower. One flower. One flower, guys. Tap tapitti muddame. አለቀ። አይሰጡኝ አለቀ። Siin gunnee uummanni miqqanyaan kun maaliif flowerii gunneef? Garaa jabaatanii jiran. Maa jabaatan ati abaaboo isin jiraattu maaliin jettu calluma jedhetti. Garuu cara qabeettiidhaati. Dhugaa rabbii gatuma sitti siqu kanaa jechuudha. Rabbi naaf adiisu malee afootu naa jedhi si amaddeera nama hojii kaleessa. Waa yaani. Walitti dhiyaattaa naan jedhe. Een jedheeni. Rabbii jedhi naa dubbadhu naan aboo warra namaatiin jedheen ganaa mallee ni kaatirra jira. Tuma ta'e immoo an dallaalamoo deemee eegi follow godhee itti dhimma jedhe wallaahi. Nama danuu si hawwa waan si dhibu. Waan ati qabdu hin beeku waan. Maaliif garuu? Inni dhufuu si biras. Inni dhufuu si biras. Dhufu ማለት ነው እንዴ? Wallaahi jedhi beebooni. ኧረ ያው Hin ba'u dhufanii jedhi. Ummata iddamaa kana iddi adaraa rabbii rabbii jedhi. Wallaahi iddi. Hayyee jedhiti maraachi gadhiisi. Iddi iddi gadhiisi. Rabbi jaraa hedduu. Maal isaan godhu? Itti Tun maal gochuu sitti jejjaaman? Dubarri kan biraan jirtu? Dhufanii adaraa. Anaan eegaa jiru wallaahi. Nama meeqatu wallaahi. Lakkoofsa siinaa kennii yoo walitti dhiyaatteetti naa dubbadhu fuudheen biyya kanaa geessaafanii minaamin minaamin gaaffiin hedduu jira nagara. Isuma dhugumaa si bira sin dhufaa gaaffiin akkanaa. Guutee jira dhugaa dubbachuudha. Wallaahi. Isuma dhugumaati hin amantanu ijoolli hin amantanu. Asinin kijibu kaa yoo maaltu dhufe laa maal anaa booniyyeen maal obboleettii akiraati malee waa walirraa qabnu nama danuutu nu dubbadhuu jedha. Maaliif warra namaatii dheengadda akka laalaan tabiqa jaallasii qabame minaamin jedha. Ee dhugaadha. Garuu boonii koo waa tokko sitti magaa. Maaloo. Dhufanii gaaffii daneessanii daneessanii jireenya malee akkasin hin bifne. Warra bal'aan tokko tokko jira miti calluma hidheeyyii suma wajjin haasa'uudhaaf yookiin immoo fakkeessituu fa'i jira. Akkasitti baay'atanii akkati jireenya hin ijaarranne akkati jireenya bultii ijaarrattee hin jiraanne akkas hin goone. Ilaalladhu bareedaa tokko yoo ustaazni sii kenne gaa isa. Yoo ustaazni waan kennamuu qabu sana sii kenne ilaalladhu kan tokkotti kutishii. Garuu ani ammatti fedhii heerumaan qabu. Dhageessanii warri na gaafattanus warra achi hidhatanii jirtanus fedhii heerumaa hin qabu. Hin dhaga'ama? Gurra keessa kolokkolaa jedhaati dhaggeeffadha. Tap tap naa godhaa. Tap tap አድርጉ። Fedhii heerumaa hin qabu niin jette. Yoo gurra keessa itti qixxim jedhe. Ishi Dhugaa. Alle. Hundi Namni tokko keessan tap tap godhaa fi tap tap godhaa. Afdal immoo anatti dhufuu kana dallaala Mubaarak dallaala wala ganaanyaa isatu nama wal fuusisee jechuudha keessan moo ruuhiin keessan maal haa ta'u hin jedhu. Rakkoo dhabe.